Khaaliqa beekuu akhlaaqa kennaa nu qajeelchimee nun jallisini nu hin dandeennu gubaa jahannamii jannata keerraa nun hongassini daarul maqaami daarus salaami nu haa milkeessu rabbi haliimi daarul qaraari daarun na'iimi nu haa milkeessu rabbi rahiimi. Khaaliqa beekuu akhlaaqa kennaa nu qajeelchimee nun jallisini nu hin dandeennu gubaa jahannamii jannata keerraa nun hongassini daarul maqaami daarus salaami nu haa milkeessu rabbi haliimi. Rabbitti amannee afaaniin jedha nafsiif shayxaana waliin gulufna Rabbitti amanuu afaaniin baannu yoomuma hojiin sila mudhifna. Kan maatii qabu xinnoo rakkannaan dhaluma nyaatuuf asii achi kaata. Ilmi intalaa yoo isaa dhalatte ala ergatuuf biyya gaafata. Gariin jaartimaa baasee ergate birrii naa ergiif itti warwaata. Waa harka gennaa wayyoofne jedhee hin dhuffatullee sanuu himata. Kan kana irraa bilisa jettus badima biroo laalee hojjata. Wallaahi jedhee nama gowwoomse gariin duroomuuf kijibaa nyaata. Dubbima sobaa haasawaa oollee wallaahi billaa jedhee kakata. Takka dubbatee lama kakata. Waan haqa isaa hin taane fudhata. Yoom walitti aarree waliin obsinu kijiba uumnee waliin cinqina haqa dubbannee hin baanu jedha. Asii yoo baanee boru maal taana? Khaaliqa beekuu akhlaaqa kennaa nu qajeelchimee nun jallisini nu hin dandeennu gubaa jahannamii jannata keerraa nun hongassini daarul maqaami daarus salaami nu haa milkeessu rabbi haliimi. Abaayira goof mirqaana gariin ebaluu kennaa jedhee tumsina wayya maqaamni ragaa nu bahu rabbuma kenna mee maal jawaabna haraamni zinaa biyya wal gahe gariin nattaaraa kanaa dubbannaan ufumaa ilmaa badi gadhiifne booddee jallatte himaatiin deemna meeqatu diinii irra guddise miinaa jawaabaaree wal gaafanna har'a yoo diinii hin guddisini boru qiyaamaa beekaan salphanna. ما من عبد يستريعه الله راعية يموت يوم يموت وهو غش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Namni waan rabbiin isa moosise irraan dhorgini badii farama kam osoo arguu biruma ta'u maatiin isaa hundi haraam hojjanna jannataa miti hafuurrummaanuhu isa haraama guyyaa qiyaamaa jecha koo miti nabi dubbate rabbi nu haa baasuu baru salphinna eega amanne rabbi jiraachuu mee kottaa murtee rabbiitiin deemna borun dandeennu gubaa jahannamii rabbi nu haa dhaabu ganda ulfinna. Khaaliqa beekuu akhlaaqa kennaa nu qajeelchimee nun jallisini nu hin dandeennu gubaa jahannamii jannata keerraa nun hongassini daarul maqaami daarus salaami nu haa milkeessu rabbi haliimi. Nabiin jaalannaa afaaniin janaa faashina yahudaa jala gulufna nabiin jaalachuu dubbatuu malee hagam takka jechuu silamee beenna. فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده رواية بروكيس والناس أجمعين. Tokkoon keessanuu guutee namanne naa olin makluuqa kamuu jaalanna duniyaaf maatii kenna irrallee nabiin jaalachuu dirqama qabna. Islaama taanaan waan goonuu hin qabnuuf afaanin nabiin jaalanna jenna yoo jecha nabii rabbii dhageennu matama maraa dagalee deemna. Wanti onneedhaaf dhukanu seennu jechuma sirbaa tokko dhageennan waalleen saalfannu rabbi sodaannu jenna sirbaa san baay'ee jaalanna. Afaan qofaami mobaayilittu baannee masjida Rabbii dhaabanna. Yoo kophaa baanu nama sheekarra isa banannee mirqaanaa deemna. Maaliif jaalatta yoo gaafatanii, waan inni ibseef jedhaa taatenna. Wanti nu hunduu hubatuu qabnu, kama jaalannee waliin kaafamna. المرء مع من أحب. Hadhu malaalee malada hadhu, boruun dandeettuu duuti si qabnaan. Areeda haaduu maaltu nuu hime? Ragaa maal qabnaa surree gabbuufna? Meen codhisinaa, deebinaa hima, haaluma kamiin nabiin jaalanna? Yoo uffannullee, yoo dubbannullee, akka Yahudaan taatu godhanna. Sunnaa nabiyyii kam jiraachifne, boru nabiyyii waliin kaafamna. Haala amallee keenna fokkate, akkamiin Rabbii afoo dhaabanna? Mee haa ta'u bannu, hundumaan kenna, Rabbi nu haa dhiisuu mucucateenna. Mee haa ta'u bannu, hundumaan kenna, Rabbi nu haa dhiisuu mucucateenna. Haaliqa beekuu hakraaqa kenna, nu qajeelchimee nu jallisini. Nu hin dandeenyu gubaa jahannamii, jannata keerraa nun hongassini. Daarul maqaami, daaru salaami, nu haa milkeessu Rabbi haliimi. Qur'aana Rabbii ufii qara'a, faallaa Qur'aanaa ammoo hojjanna. Dubartiin Rabbii isitti amante maal dhaame Rabbiin waa'ee uffanna? يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن. Jalbaaba ta'uu osama beennu, isin maal bittiin hoo maal binnaaf? Faashina qaalii bituu fi wayyaa birrii hin qabnu. Jalbaaba taanaan waan Rabbi filee lafatti dhiibne, faashina Yahudaa jala gulufna. Nutti taphattee bara Yahudaan, kamuma dhiifne kamiin dubbanna? Namuu bitatee televijiinii, waan badii ta'ee guyyaan qaraana. Waan turruun qabnu galgala laallee, ganama hojitti jijjiiruuf baana. Yoomuma nama Quraanaan bule milkii akiraa barbaadu taana. Rabbiin kadhannee nun hangassini, nu haa taasisu saahiba Qur'aanaa. Rabbiin kadhannee nun hangassini, nu haa taasisu saahiba Qur'aanaa. Haaliqa beekuu hakraaqa kenna, nu qajeelchimee nun jallisini. Nu hin dandeenyu gubaa jahannamii, jannata keerraa nun hongassini. Daarul maqaami, daaru salaami, nu haa milkeessu Rabbi haliimi. Rabbiin nu hime waa'ee shayxaanaa, inni aduwwii keessan beekama. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Rabbiin nu hime, nu uf daganne, fedhima isaa guutuuf mirqanna. Walitti arraa walii hin dhibnu, komima baataa olii gaddeemna. Rabbumaaf jedhii dhiisiif yoo jetteen, gariin guddisee nama dallana. Dhugama qabda ati yoo jetteen, tan Rabbii caalaa sanii mirqana. Namni Rabbii isaa dhugaan amanne walii ni ooduu gaaf sadi tarran. لا يحل للمؤمن أن يهجر أخاه فوق 3 أيام. Nabi dubbatee dhugoomsii fudhu, boruun hongoftaa fudhatuu dinnaan. Yoom Rabbiif jennee walii obsine obboleeyyummaan wajjin jiranna? Jiruun duniyaa sunuu gabaabdu, mee hagamumaa walin mufanna? Alaabaa dhugaa ol kaasuu dhiifne, kan shayxaanaatiin olii gaddeemna. Rabbiin kadhanne nun hangassini, nu haa bareechuu godaansa teenya. Rabbiin kadhanne nun hangassini, nu haa bareechuu godaansa teenya. Haaliqa beekuu hakraaqa kenna, nu qajeelchimee nun jallisini. Nu hin dandeenyu gubaa jahannamii, jannata keerraa nun hongassini. Daarul maqaami, daaru salaami, nu haa milkeessu Rabbi haliimi. Jannata feenaa afaaniin janaa, hojii jahannamii qofa hojjanna. Rabbiin zakkaruun nutti ulfaate. Hama namaatiif afaan muxannaa. Mee guyyaa dhiitee bariita tamiin Rabbiin zakkarree siin kaffanneerra, khayri maxinnaa hojjannee qabnu nama hamataa fuunee facaafna. Osoo amannee itti dalanne jechuma laaftuu waamee garganna. Kalimataani habiibataani ila arrahmaani, khafiifataani ala lisaani, thaqiilataani fil miizaan: subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim. Jechoota lama Rabbi jaalatu laaftuu tataatee arraba kenna, tan ammoo guyyaa qiyaamaa kaaftu yoo madaalamtee madaala kenna. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alcaziim jedhee nuuf himee nabiyyiin kenna. من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة خطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Gabrichi jedhee takkaa gabrittiin yeruma 100 subhaanallahi wa bihamdihi, Rabbi irraa buusaa dilii isiiti, Rabbi irraa buusaa dilii isaati. Osoo geettellee badiin hojjate, osoo geettellee badiin hojjatte haga hoomacha bishaan bahriiti, jecha kooseete hin tuffatini, itti dalagii jecha nabiiti. Ammas yaadadhu waan Rabbi dhaameef kalaama isaa Nabi Muusatti alayhi salaam. Inni futune Rabbiin gaafannahu, Rabbiin zakkaruuf jedhee kophatti. Rabbiinis himeef, laa ilaaha illallah jedhi jedheeti. Muusaanis jedhee Rabbii isaatti: yaa Rabbii kiyyaa, wanti an fedhe kan namuun jennee jecha addaatti laa ilaaha illallah si zakkara gaggaarii gabroota teeti. Rabbiinis himeef sadarkaa qabdu laa ilaaha illallah isa biratti. Osoo madaalli irra kahamte laa ilaaha illallah cinaa tokkotti, wanti san booda argamu hundi Rabbiin alatti ammas kaayamee cinaa birootti, waan samiif dachii jidduutti argamuuf kan jiru samaawaataaf dachii keessatti laa ilaaha illallatu madaala kaasaha jedhee barsiisee nabiyyi isaatiin. Tanuma jechuu namuu dadhabe yookaa jahannamiin borunu nyaatti. Isiniif anaas Rabbi haa tissu. Mee koottaan jennaa walii galleetti: laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah hadhuma jennee baru hin dhiifnu haga godaannu gamda qabriitti. Haaliqa beekuu hakraaga kenna nu qajeelchimee nu jallisini, nu hin dandeennu gubaa jahannamii, jannata keerraa nun hongassini. Daarul maqaami daaru salaami nu haa milkeessu Rabbi haliimi. Kumaatam gahaa rakkinni kenna, kamiin dubbanne, kamiin meedhiifna? Yeroo Quraanaa qaraa nuun qabnu fiilmiidhaaf kubbaa guyyaan daawwanna. Namni dacwaadhaaf lafaa ol kaanahan haga masjidaa baanuuf muddamna. Hoteela duniyaa ammoo ol seennaan haga feenellee teennu mirqaanna. Masjida diduuf biizii himanna, karaarra deeman wakiila jenna. Hawwiin dargaggoo kan dargaggeetti mobaayila bituu birrii argannaan sirbaaf haraamni keessa ol guute. Quraanan qabu ati gaafannaan kan xinnoo wayyaa qaba jettunne wal keessa makaa waan godhu dhabnaan.